Ji'a kabajamtuu baatii Ramadaanaa tana qeebaluu keessatti namni bakkuma shanitti qoodamaa jiran. Shanan kun eenyu akka tahee fi irra caalaan isaanii kam akka tahe mee viidiyoo kana keessatti waliin haa barru. Durarratti warra gartee ji'a Ramadaanaa kana gahee nagayaan eegalee nagayaan soommanee iimaanaan gartee Rabbiin isirraa qeebale Rabbiin nu haa taasisu jecha. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam hoggani fi ji'ini Ramadaanaa dhufe sahaabaa isaatiin akkana isaaniin jechuu ture. Ataakum shahru Ramadaan. Ji'ini Ramadaanaa isinitti dhufee jira. Faradallahu alaykum siyaamahu. Hagartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'a soommanuu dirqama isinitti godhe suni dhufee jira. Tufattaxu fiihi abwaabu samaa. Samiiwwan gartee ulaaleen samiiwwanii hundinuu gartee ni banamti. Akkasuma watughallaqu fiihi abwaabul jahiimi. Akkasuma balballi ibidda jahannam hundaahu ni cufamti. Tan samiillee banamtee wa fi riwaayatiin tufattaxu fiihi abwaabul jinaani. Gartee ulaaleen jannataa hundinuu ni banamti. Akkasuma gartee watughallu fiihi ashayaaxiinu. Ni hidhamti keessa shayxaanni gartee yeroo ta'an khayrii akka ati hin daleeyne si godhu sunilleen ji'ini keessa gartee hidhamu isinitti dhufe baga gammaddanii. Fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin. Akkasuma gartee ji'a kana keessa halkan tokkootu jira. Halkan gartee baatii 1000 isiniif caalu. Man xurima khayrahaa, namni khayrii gartee halkan sanii dhabe faqad xurim, dhugumaan gartee nama hongawaadha jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ji'a Ramadaanaa baatii kabajamtuu tana qeebaluu keessatti namni bakkuma shanitti qoodama jaan. Gariin namaa Ramadaanni ni dhufaaf. Garimmoo baatiin Ramadaanaa itti dhufaahu. Isaan keessaa tokkoffaa fasinfun min annaasi Ramadaanu haadha athqalu ala quluubihim. Namarraa nama qalbii isaa Ramadaanni dhufuun akka malee itti ulfaatuutu jira. Min aljibaali rawaasi, akka gartee gaarran gurguddaa ba'aa gartee irra kaayanitti nama ji'a Ramadaanaa laaluutu jira. Limaa fiihi min quluubihim min almaradi, waan qalbii isaanii keessa dhukkubbiin jirtuuf, waan gartee dhamaatiin diliidhaa isa keessa jirtuuf, qalbiin isaa waan dhukkubsatteef akka malee gartee akka malee itti ulfaata. Wayatamannaa ahaduhum an law lam yakun fi dunyaa Ramadaan. Namarraa nama odoonii fi ji'nummaan Ramadaana jedhan kun gartee jiraachuu baate osoo kaalandara gubbaa haquu dandehe warra gartee haquu barbaaduutu jira. Namarraa gartee warri kuni warra ji'ni Ramadaana akkaan itti ulfaatu. Odoonii fi gartee manni murtii Ramadaana kana himatan jiraate dhuguma Rabbii saniin nama dhaqee baatii Ramadaanaa tana isii himatuutu jira duba. Maaliif jennaan waan itti ulfaatuuf kuni ka Ramadaanni itti dhufu san ilaal. Nama garii Ramadaanni itti dhufaa bara. Maaliif jennaan fadhii lubbuu isaatiin gargar isa baasaa. Waa hedduudha haraaraa. Akkasuma gartee beelahullee hin fadhu fadhii lubbuu isaa jala deemuu malee. Kun gartee odoo kaalandara gubbaa haquu dandahame ji'a gartee 12 keessaa kun ka Ramadaana silaa balleessu duba. Maal ja'a zamana gartee Haruun Rashiid keessatti walaleessaan tokko akkana ja'a. Ataanii shahru sawmi laa kaana min ashahri walaa sumtu shahran ba'dahu aakhira ad-dahri falaw kaana yuciiduni al-anaamu biquwwatin ala ash-shahri lastacdaytu minhu ala ash-shahri. Aboo kunoo natti dhufee jira ji'ini gartee keessa beela'uuf taa'u. Maal qaba? Silaa gartee akka gaariitti itti qophaa'e bar hin qophooyne jechaa waywaachaa walaloo tana godha. Odooniifiin gartee maal qaba ji'a Ramadaanaa ka ammaa kana narraa dabarsanii jechuu. Kun soomma hin soomanii naanuun je'anii ha dhufuufiin silaa akka gaariitti itti qophaawaa je'ee famaata fi maradin walam yablugh ashahra Ramadaan almaadi. Akkasitti gartee ji'a Ramadaanaa kan dabarte osoo hin dhaqqabin du'e je'eeti namni gartee salafaa tokko walalee isaa kanarraa nu hima. Kuni ka Ramadaanni gartee itti dhufa je'an sani duba. Kan lammaffaadha wasinfun min annaasi yaraa Ramadaana qaaxi'an li shahwatihi. Namarraa gartee nama Ramadaana kana bar wahuma tokko gartee ji'a tokko ka fadhii lubbuu isaa hundaan gargar baasuu deemu. Baatii takka tagartee fadhii wanni ja'an hundinuu keessa muramtee gartee dheebochuu fi beelahuu fi gartee qucaacamuu fi baatii akkanatti nama laaluutu jira. فهو يستعد لرمضان باللعب من الشهوات والإكثار من الملذات. Gartee ji'a Ramadaanaa kana waan beelti as deemtuuf, waan gartee fadhii lubburraa hundaa'u muramuu qabnaa, gartee waan yaaduuf ammaan gartee maal akka godhu, akka atororuu qabu, akka gartee karaalee gartee fadhii lubbuu isaa qofa irratti karoora baafata ammaan. Walaleessaan tokko gartee akkana ja'a duba ka gartee ummata kana ka lammaffaa kanarraa tahe. إذا العشرون من شعبان ولت, hogganii fi 20 gartee baatii Shacbaanaa dhumee Ramadaanni seenuuf gartee guyyunnummaa muraasaa hafe, فواصل الشرب لليلك بالنهار, halkanii fi guyyaa walitti dhaabiitii naa nyaadhu, naa dhugi. ولا تشرب بأقداح صغار, aboo gartee weelkaa xiqqoodhaanis waa hin dhugin. فإن الوقت ضاق من عن الصغار, gartee weelkaa xiqqoodhaan yeroon dhugan suni dabarte. Aboo ji'a beelaatu dhufu jira, ji'a dheebuutu dhufuu deema, ji'a gartee keessa dheebattu siidhumatti dafii nyaadhu akka gaariitti, inumaa weelkaa guddoodhaan dhugi. Walaleessaa akkana jedhuutu jira duba. Maali, baatii Ramadaanaa warra gartee nyaataa fi dhugaatii fi waan fadhii hundarraahuu ni muramnaa, ni hongooynaa je'ee ammaan lafa jala warra sodaatu warri lammaffaa kuni. Warri sadaffaadha, وصنف من الناس هم وكلاء إبليس. Warra gartee baatii Ramadaanaa qeebaluu keessatti warri sadaffaa kuni warra Ibliis wakiilan isaan godhatee addunyaa tanarraa deemutu jira duba. Baatii tana keessa ni hidhama sheexaanni, akkasuma akkasii miti. Hanqaan ani dhufuu gartee gabroottan lubbuu teessan irraa illee dilii hin dhiisinaa, dilii tanallee hin irraanfatinaa, taanis hin dhiisinaa, karoora baasee fi biraa deema. Akkasuma gabroottan Rabbii warra gartee baatii tanarraa ni fayyadamna je'e akka isaan gartee gufuu itti tahaniif karoora baasee fi وكلاء إبليس, warra Ibliis wakiilan godhateetu jira duba. وهم إخوان الشياطين, orma gartee obboleeyyan shayxaana warra ta'e. رأوا أن الله قد سلسل في رمضان مردة الجن وقاموا هم مقامهم. Warra gartee ji'a Ramadaanaa keessa Ibliis hidhamuu barraan bakka Ibliisan ofiif bu'u. Warri kun egaa warra gama hamtuudhaa nama yaamu jechuudha. Gama Ramadaanuma kana keessa arguuf teessa miidiyaa kana gubbatti warra gartee badii nama dalaysisuutu jira. Warra maalaa yaa'ni irra xiyyeeffatu jira. Ofiifis maalaa yaa'ni irra xiyyeeffatee namnillee ji'a Ramadaanarraa akka shaakalamuuf maalaa yaa'ni irratti xiyyeeffatan laalime ati miidiyuma keenya kana gubbaa. Kanaaf warra وكلاء إبليس, warra Ibliis gartee bakka buufatuutu jira. Subhaanallah, warra kanarraa Rabbiin nun taasisin, warra soomana namaa namarraa illee balleessu Rabbiin nun taasisin, obboleen kiyya. Kan afuraffaadha, الصنف الرابع يستعدون لرمضان بتخزين المطعومات والمأكولات والمشروبات والحلويات. Warra gartee xiqqoo wayyaa kullaan ibaadaafis karoorfateetuma jira, garuu hedduu xiyyeeffannaan isaa baatii Ramadaanaa qeebaluu keessatti gartee store godhachuudhaan waan nyaatu, waan dhugu ammaan wal gartee waan feeddagatanis feeddagafatee, waan tumatus tumatee, waan naqatus naqatee, raashiina takkaa baatee 11 hin nyaadhamin mana kana keessatti distii afur gartee mana kana keessatti akka bilchaatu godhatee warra gartee sufuraa guutatuutu jira duba. Irra wayyaa, walaakin garuu xiyyeeffannaan isaa xiqqoo gama nyaataa fi dhugaatii kanatti irra mizaanti. Yaa obboleeyyan kiyya, baatii Ramadaanaa baatii gartee keessa lubbuu ofillee adaba barsiisanii. Baatii gartee yoo beelooytellee, qaamaan yoo habeelootu taate, baatii ruuxiin keessa gartee dheebuu bahuu teessu. Baatii ruuxiin keessa gartee nyaataa fi dhugaatii isii sirriitti argattu, sunis ibaadaadha jechuudha. Hedduu shaakallii keessan gama nyaataa, gama dhugaatii, keessattuu shamarran keenya ji'ini Ramadaanaa gizee seene dhugaadha dalagaatu isinitti baay'ata. Haa ta'u immoo waan Ramadaana dura gartee Waan Rabbiin ni'maa namaa kenneen qanani'uun humaa rakkoo hin qabu. Walaakin xiyyeeffannaa kee guddaa nyaatuma godhuu, nyaatuma dhiyeessuu, eega afxira booda gartee ati taraawiihni dhaquu sii mijjaahu, eega hiraata qopheessi, eega hiraataatii gartee wahuma hiraata irraa hafe kana olii gad osoo ooftuu suhuurri sitti dhufa. Guyyaa hogga lafaa kaate ammallee waan qopheessitutti yaadda jechuudha. Akkanatti xiyyeeffannaa kee guutuu nyaataa fi dhugaatii godhuun gaarii miti, obboleeyyan kiyya. Waka'anna Ramadaana shahru xa'aami laa shahra siyaami. Akka waan gartee baatiin Ramadaanaa baatii gartee nyaataa, akka baatii soomanaa hin tahin. Hattaa wa inna ahaduhum la yunfiqu fi Ramadaana adcaafa maa yunfiqu fi gayrihi. Baatii Ramadaanaa keessa inumaa masruufa namni gartee waan duraan baasu dachaa. Gaariidha waan Rabbiin namaa kenne, garuu immoo kanaan gartee hedduu of shaakaluun gaarii miti, obboleeyyan kiyya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra kanarraa illee nun taasisin. Kan shanaffaa warra gartee ahlul iimaan, warra gartee hunaaka sinfun aakhar bayyanahu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, warra ergamaan Rabbii nuu bayaanse. Wahum ahlul iimaani walfahmi walcaqli callamuu qiimata Ramadaan, warra gartee qiimaan Ramadaanaa isaanii galee itti qophaawee yerootti fayyadamee. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni baatii Ramadaanaa keessa dhaabbate haala gartee Rabbi irra lakkaawwataa ta'een Rabbiin dilii isaa hunda araaramaaf jechuun warra galeefi warra salaata shanan masgiidatti salaate, warra taraawiiha gartee man qaama maca alimaami hattaa yansarif, imaama waliin gartee namni dhaabbatee salaate taraawiha jechuu, hanqa imaamni salaata geessutti namni waliin fixate, gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi, Rabbiin dilii dabarte hunda isaa araarama jechuun isaanii galee, warra gartee ji'a Ramadaanaa keessa dhaabbachaa dabarse, warra gartee baatii Ramadaanaa keessa Rabbumaafin soommanaa je'ee waa hundarraahuu haraam waan ta'e hundarraa fagaatu sani. Namarraa gartee nama wahuma halaalirraa soommanee gartee haraamitti warra furuutu jira. Fakkeenyi sun fakkeenya maaliiti jennaan, warra gartee nyaataa fi dhugaatirraa akka harree agabuu ooltetti afaan of hidhee, walaakin garuu ijaan waan badduu nyaatu laalu, akkasuma gartee arrabni isaa adabaan hin teenye, namarraa nama soommanuutu jira jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soommanuu isaatirraa dantaa takka hin qabaanne, li'annahu ruuxiin isaa ibaadaa hin dalayne, ibaada irratti hin xiyyeeffanne, salaata shan irratti hin xiyyeeffanne, taraawiha irratti hin xiyyeeffanne, du'aa irratti hin xiyyeeffanne, qaraatii Qur'aana irratti hin xiyyeeffanne, beelumaan guyyaa kana dabarse, galgalli dhufe gartee inni fadhii lubbuu isaa jala kute jechuu, waa takka ibaada irratti hedduu xiyyeeffannaan goone. Warra kana gartee osoo hin taane, warra ahlul iimaan, warra qiimaan Ramadaanaa isaanii galee keessa hojjete, warri shanaffaa warra kana. Warra kanarraa Rabbiin nu haa taasisu. Orma afran dabrisan keessa Rabbiin nun galchini. Laali, orma afran keessa jirtamoo ka shanaffaa kana keessa jirtaa? Gartee warra shanaffaa kanarraa Rabbi nu haa taasisu isiniin jechaa, baatii Ramadaanaa tana gartee warra irraa milkaa'u nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.